Nutti mul'atutti, akka mul'atutti insha Allah nu dabarsanii jiran ni ja'a. Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti lilladiina ahsanul husnaa wa ziyaada, dhugumatti gama kiyya deebi'ee toltuun ani jaaladhu warra dalageetiif galata toltuu san qofa osoo hin taane wa ziyaada, tirfiidhaan kannaafi ja'a. Tirfiin jannata keessatti namaa kannamtu akkuma gubbatti dubbatame, jannanni qananiin jannataa hin guutamtu hanqaa arkaa Rabbiitiin badhaafamanii jechuu. Saniifuuhuu du'aayii nuu godhanii fi yaadannoo kheyriidhaa ta ulaa jannataa nama kajeelchistu, nama gatii jannataa, dhaabbanni jannataa, gatiin jannataa namoota beekeetu qofaatu itti laffa. Warri nu duraa kan madda isii barnoota anbiyarraa fudhate ashaabonninii fi dhaloonni isaan boodaan dhufe taabi'iyunoonni ma'naa san hubataniitiin gatii jannataatiif kafaluudhaaf gaabbii guddaadhaatiin jaalalaa wajjiin dabarsanii diin kun dhalootaaf akka dabrus godhanii waan Rabbii isaanii san qopheessee sanitti daddafanii itti deemanii irra dalaganiitiin duba Qur'aanni gatii garii isaaniidhaa warra karaa san deemeetiif fakkaataa ummata duraatii fi warra gartee ashaabtota nabiyya Rabbiitirraa illee warra jannataaf gaabbe saniif bikka bikkatti nu tuqee jira. Waliigalatti gaa gabaabduudhatti akka dalagaa teenyaatiin osoo hin taane akka rahmata isaa bal'aadhaatiin, rahmanni Rabbii hedduu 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 bal'aadha yaa obboleewwan iimaanaa. Duuba bal'aa sanirraa ka hongaawu osoo hin taane xiqqoo daleene tana barakaa Rabbiin keessa nu kaayee warra gartee ulaan jannataa banamtee fi udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin, seenaa jannata kana keessatti nagayaan, biyya ulii dhukkubni hin jirre, dullumti hin jirre, gartee yaaddoon hin jirre, dooktarri hin jirre, wanni cuftinuu waan Rabbiin harka isaatiin dalage, jannanni harka Rabbiitiin tolfamte. Wanni Rabbiin harka isaatiin dizaayina godhee tolche ir'uun qabdu. Saniifuu guutuu san warra Rabbiin dhaqqabsiisee, warra Rabbiin badhaase, rahmata isaa ka waa hunda caalaatiin badhaase Rabbiin nu haa godhu. Ammoo Sheekh Ahmad ka waan kana nu yaadachiisee qalbii teenya nu jiiseef waan kalimaa dubbatte irrattiis insha Allah Rabbiin jazaa kan kee jannataan sii haa deebisu. Gara waaniin qophoo'eefittiin waaniin isin gurra buusuu jaaladhee hawweettiin achi deebi'a. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. الحمد لله الذي يغفر الزلات ويقيل العشرات ويفرج الكربات، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وعلى اله واصحابه والتابعين لهم باحسان الى يوم الدين. Obbolewwan iimaanaa, insha Allah yaadannoo waaniin gizee isiidha barbaachistuu taateefiin aayata qur'aanaatiin nuun jalqabeetiiniin waan gizee tanarratti wal yaadachiisuudhaaf khayrii mana khayrii wali qabamne tanaan nuuf ce'a. Yaquulu Allahu tabaaraka wa ta'aalaa: walillaahi mulku samaawaati wal ard wallahu alaa kulli shay'in qadiir. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Aayanni jechi hanqi dubbanni tun ta Rabbiin Qur'aana keessa irratti milikkata warra gizee cufaa is Rabbii isaanii yaadatuuti irratti akkana je'e jalqaba. Inna fi khalqi samaawaati wal ard, uumaa samiitii fi dachii tana keessatti, ta guyyuu if gubbatti samii laallu, ta guyyuu dachii miila keenyaan irra deemnu tana, nama gallaale qofa ka keessatti ijaa keessaatiin arkaa ijaatiin ta keessatti gallaale qofaatu arkuu dandaya. Akkamitti halkanii fi guyyaan wal dabra? Guyyaan dabree halkan akkamitti dhufa? La'aayaatin. Gorsaa keessa jira la'ulil albaab namoota gartee aylii qabu ka keessa gallaalu qofaatu arkuu danda'a. Mukni gizee qabbanaa baala buufatu, ka gizee birraadhaa baala baafatu kun bishaan odoo ar'aan tana obaastee baala siin baasu. Ammoo guyyuu arkina. Amatuu arkina. Gizee baalli gizee caamsaadhaa ni bu'a. Hanqa birraan barihutti mukni kun hin bahu. Maaliif hin biqilre bishaan obaastuus? Moo qabbana qofaan dhoorke? Laa. La aayaatin li'ulil albaab aayata dhugumatti gorsa nama garsee aylii qabuutiif ta'a. Eenyu warri aylii qabu san? Eenyu warri gartee keessa gallan laalu san? Aayanni Qur'aanni ifii wal hiikaa deema. Ni ja'a Rabbiin itti aansee alladhiina yadhkuruuna Allah warra Rabbii isaanii yaadatu gizee cufatti, haala hunda hundatti, haala keessa jiran cufarratti, yoo qiyaaman yoo dhaabbataniis harkaan dalagaadhaa, dhaabbata keessattiis warra Rabbii isaanii yaadatu. Bikka cufatti, haala hundatti, wa qu'uudan yoo gad taa'aniis bikka taa'anitti Rabbii isaaniitirraa gargar hin citan. Gizuma takkallee qalbiin isaanii itti hidhoodha. Rabbii isaaniititti wa alaa junuubihim yoo rafanii gad ciisanillee cinaacha isaaniititti yoo ciisan Rabbii isaanii kana yaadatan. Yoo halkan keessa kan cinaacha tokkorraa cinaacha kaanitti illee yoo kan deebi'an taate isaan lakka ijji isaanii dammayxee ayliin deebiteefitti subhaanallah Rabbi isaanii warra yaadatu. Warra yaadachuu qofaa miti. Uumaa samiidhaa, uumaa dachiidhaa, khalqu samaawaati wal ardii kanarratti yatafakkaruun ni yaade fikraa godhan. Keessa gallallaalan. Akkamitti uumaan tun samiin tun, akkamitti uumaan dachii tun, akka faranjiin dattuu Big Bangitti uumamte moo dizaayina Rabbiin uumetti uumamte. Haala isiin halkan wal keessa dabree guyyaan guyyaa keessa guyyaan deemee halkan itti dhufuu fi uumaa samii tana ta guyyuu ganam bariitu kan ilaalan ummanni aylii qabu san warri Rabbii isaanii yaadatu san fikraa godhanii maal jedhan booddee irratti Rabbanaa yaa gooftaa keenya yaa Rabbii keenya maa khalaqta haadhaa baaxilan samii fi dachiidhaas waan uumte tana irratti ta mul'attuu fi tan hin mul'anne ta dhokattuu fi tan hin arkamne maa khalaqta haadhaa baaxilan bilaashumatti baaxiliif akkanatti hin uumne subhaanaka ati qulqullooyte waan siin hin malle hundarraa ati qulqullooyte maali booddeen isiidhaa deebi'aan isiidha faqinaa azaaba annaar ibidda azaabaa ka si kafre saniif qopheessite ibidda jahannam sanirraa faqinaa azaaba annaar. Obbolowwan iimaanaa waan azaabarraa Rabbiin azaabarraa nu fageessee jannata bal'aa nuti kajeellu ka Rabbirraa eeggannu rahmata isaatiin kajeellu warra sanirraa jannata naqee azaaba isaatirraa fageessee Rabbiin dandeettii isaatiin nu haa godhu. Duba obbolowwan iimaanaa gizeen ammatti jirru tuniis Ramadaaniinis as deemu jira. Guyyaa Rabbii lakkooysaa haafeef qofaa hafe. Baatiin 10 nurra dabartee jirtan rikkardii teenya keessa irratti maaltu jira? Kheyriin nuti qabnee tanaan Rabbii kiyyaaf godhe jennee tokkoma dhawannee dhaadannu ni qabna. Moo diliin teenya nurratti heddommaattee dabartee jirti. Fana'uudhu billaah Rabbiin chaansii nuu kannee hiree nuu kannee warra nu duraa ka bara dheengaddaa jiru ka arra hin jirree kan wajjin hin jirre tokko lamaa miti. Guyyaa hafte tanaas barakaadhaan ka Ramadaana sanillee dhaqqabee duuba hanqa guyyaa hafte tanatti Ramadaanaaf qophaa'u karaa ittiin meeshaa dilii teenya firraa itti dhiqnu, rahmata Rabbiitis ka ittiin kajeellu, darajaa teenya Rabbiin jannatatti ka nuuf ol fuudhu, rahmanni isaa ka nuun marsitu, kiniina tokko dawaa tokkoon nu qabadhee dhufee jira. Xibbun Nabawii, dawaa Rabbii nabiyyiin nu barsiiserraa, waan takka ta dilii nurraa dhiqaa, ta darajaa Rabbi biratti nu ol qabaa, ka qalbii teenya nu qulqulleessaa, waan yaadallee nu yaada nu baasa, cinqii nu jirtu nurraa oofa, rahmata Rabbii nurraa kajeela. Ilmi namaa tokko ka Rabbi dhugoomse irraa duroomuu hin dandeenyeen kiniina tokko, dawaa tokko, ta isiin laaftuu, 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 laaftuu taate Rabbi biratti ammoo gatii guddoo, guddoo, guddoo tan qabdu. Waan haarayaa miti isiin. Namatti gargaaramee keessa gallaaletti Rabbi bira si dhiheessiti. Duba ibaadallah, warra Rabbi sodaatus Rabbi nu haa godhu. Warra diin isaatitti illee jabaatus Rabbi nu haa godhu. Wa'lamuu, yaa obbolowwan iimaanaa, yaa obboleettii iimaanaa, namni tokko gartee gammadaadha, qanani'aadha jechuun nama lubbuu isaa tana beekee waan dalage gatii isaa, lubbuu tana darajaa bikka isiin jirtu, waan itti oolee fi waan itti bule tana arkee, mizaanarra lubbuu isaa tana kaayee, duubata waan badii isaatirraa wastaghfara rabbahu wa taaba ilayhi, nama dilii isaatirraa gizee cufa Rabbii isaa, aayata qur'aanaa kareefu dubbanne san, alladhiina yadhkuruuna Allah, ka dhikrii godhee Rabbi yaadateetu isa saniitutu gartee dawaa tana, kiniina kana arkachuu dandaya. Wa'lamuu, beekaa yaa obboleeyyan iimaanaa, anna Allaha qad amaranaa, Rabbiin dhugumatti nu ajaje, ajaja nu godhe akka isa kadhannee istighfaara goonu irratti. Qur'aana isaa keessa bikka hedduu, bikka hedduu, bikka takkatti istighfaara na godhaa je'een dhaabbanne. Irra deddeebi'ee, irra deddeebi'ee, irra deddeebi'ee bikka hedduun nu hime. Hoggu takka ilma namaatitti himuun silaa ni gayaa? Maaliif Rabbiin itti deddeebi'ee nu gaafata? Maaliif? Innal insaan, ilmi namaa insaana ka je'amu kun, insaana wanni je'aniin li'annahu yansi, inni kun nama waa irraanfatu, ya yaadachiisuudha barbaachisa. Akka Rabbiin nu yaadachiisee as jedhetti istighfaaruma kana aayata qur'aanaa bikka hedduu keessatti na gartee dilii ana araaramaadha, na araarfadhaa, qiniina kiyya kana furadhaa, yoo yaaddoo qabaattaniis ma'naa fadli istighfaaraatiniin isinii dhufe jechuudha. Istighfaarri gatii guddaa qaba. Rabbi birattiis. Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa ni ja'a. Nu yaadachiisu. Yaa gabrootan kiyya. Wastaghfirullah. Dhugumatti Rabbii keessan araarama gaafadhaa. Maal inni kun? Inna Allaha ghafuurun rahiim. Rabbiin kun ka gartee tola namaa oolee, rahmata siif godhee, dilii fi ati dalayduus hanqaa ati tawbaa nasuuhaatiin dhuftetti maa sa'aa tanaan dhuftee na gaafatte siin hin ji'u. Inna Allaha ghafuurun rahiim. Rabbiin ka rahmata ghafuura tahe, rahmata qabu, na araarfadhaa ja'a Rabbiin. Tana qofatti hin dhaabbanne. Edda biraatittis nuun ja'a ammallee. Nu yaadachiisuudhaaf. Ilmi namaa ni irraanfan. Istighfaara godhuun laaftu. Walaakin laaftuma tana ilmi namaa irraanfata. Fastaqiimuu ilayhi wastaghfiruuh wa waylun lilmushrikiin ja'a. Fastaqiimuu ilayhi, daandiin ani isiniif kanne, karaaniin ani isinii kanne, halaaliin isinii godhe halaalfadhaa, karaa sharriin irraa fagaadhaa isin jee irraa fagaadhaa, waan tana hin dalaginaa taniin jee irraa dhaabbadhaa, waanin dalagaa isiniin je'e tana dalagaa, istiqaamaa diin kana keessa irratti qabaadhaa, eegasiin boodatti immoo wastaghfiruu, jiruu teessan keessatti yoo gufattan, yoo karaarraa mucucaattan, wastaghfiruu, ana araarfadhaa, Rabbiin keessan ka isinii araaramu taheetiin jira. Mahmaa kathurati dhunuub, hanquma feete diliin yoo heddommaattee jiraatte, Rabbii dilii namaa araaramu qabna. Sharxii isiidhaa guunnee, yaa Rabbii kiyya niin mucucaadhe, yaa Rabbii kiyya gartee diliin dalage, lubbuu tiyyaan if miidhe, waan sanirraa fagaadhe, yaa Rabbii kiyya naa araaramii. Yoo araarama kanarraa abba ilmi namaa if tuule, funyaan isaa dhaabe, karaa tola Rabbii san didee karaa jallina shayxaanaa san bareeffatee jala deema hoo, wawaylun lilmushrikiin, waa halaakni tahee, waa qixaanni tahee eenyuuf? Nama Rabbiif hiriyyaa godhee mushrika godhee fi karaa Rabbii kan dide saniitiif. Duba ambiyoota isaatittis nuti akka kiyyaa keetii ka ganamaa galgala ka dilaawu, ka hedduu gartee badii keessa bu'u, ka afaaniinis mucucaatu, miilaa fi harkaanis mucucaatu, ka diliin gartee irratti heddommaattu kanaa miti. Bara ambiyoota isaa ka maraxate, warra isaan amanee din kana ummata kiyyaa, gabroottan kiyyaaf naa geessaa je'eeniin istighfaara godhaa je'an. Rabbiin tabaaraka wa ta'aala subhaanahu wa ta'aala amara khaatima rasuulihi, nabiyyi irra booda agartee kan ulul azmi min ar-rusul irraa ta'e, kan gartee sayyidul mursaliin ta'e, nabiyullahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallamiin ni ja'an. Wastaghfir lidhanbika walilmu'miniina walmu'minaat. Yaa Muhammad, istaghfir, araarama baradhadhu, lidhanbika, dilii teetiif, walilmu'miniina walmu'minaat, gabroottan kiyya mu'minaa fi mu'mintittiidhaafis, ta amantee fi tan amaniniis. Asirratti Nabiyyiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam nama dilii dalaguu miti. Ma'suuma Rabbiitu isa tiisa. Wa ma'a dhalik gabroottan isaa barsiisuudhaaf ni ja'aan jechuu, wastaghfir lidhanbika walilmu'miniina walmu'minaat. Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaan akkanaa wajjin maqaa isaa 99 ka ulaa isaa dura dhaabbannee isa kadhannuuniin, maqaa isaa babbareedaadhaatiin, ka yoo yaamte si jalaa awwaatu, ka yoo kadhatte ka sii kannu, hamma ati feete sii kannu, waan ati niyyatte siif guutu, hamma liphuu ijaa takka rahmata Rabbiitiin malatti ilmi namaa ka jiraachuu hin dandeenye, Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaan maqaa isaa if moggaase, maqaa isaa 95 keessarraa innahu, inni san maali? Al-Ghaffaar, ka namaa araaramu jechuudha. Wadhil Ghafuur wa nafsahu bighaafiri dhanb wadhil maghfira, kan gartee namaa araaramu, maghfiraa tana ifirratti fuudhee maqaa isaatiin hangataan, yaa Ghaffaar, yaa mootii kiyya kan namaa araaramu, halkan keessa kiyyi dhaabbadhu, gizee ilmi namaa irraanfate, gizee ilmi namaa hirriibaan dagate, ati ulaa rahmataa Ramadaana kanaaf qophaawi, ta dabarteef yaa Rabbi kiinaa dabarsii, anaa qalbiin tiyya diliin tiyya qulqullooyte, anaa gama kan kee tawbaadhaan si bira deebi'e, yaa abbaa rahmata bal'aadhaa, Ramadaan kanaanis na dhaqqabsiisi, qalbii qulqullooytu wasakha tiyya narraa dhiqi, yaa Ghaffaar, kaniin si dura dhaabbadhu malee ka biraan qabu, kaniin itti himadhuus hin qabu, yaa Rabbii kiyya gartee narraa qeebali, tawbaadhaan si bira deebi'e jette yoo deefate, Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaan Ghaffaar ka ta'e, Dhil maghfiraa kan ta'e, inni san sii araaramu malee hin taane. Duba وحث لهم عن الاستغفار والاستغفار، معنaan istighfaara jechuun wanni isiisan طلب العبد من الله عز وجل المغفرة وستر في الدنيا والآخرة. Maghfiraadha jechuun namni tokko gartee istighfaara godha jechuun gabrichi Rabbii takka kadhachuudha. Maalirraa kadhatti? Al-maghfira, araarama. Akkaan mucucaadhe beekee, yaa gooftaa kiyya, yaa Rabbii kiyya, yaa sii Ghaffaarii, maqaa kan kee Ghaffaariin si kadhadhe, yaa Rabbi narraa qeebale. Hogguu akkana jette duniyattii si sattaree akhirattii si sattara. Duba ilmi namaa cuftinuuhuu dogongoraadha. Akka Nabiyyiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa biraa keessa jee, kullu ibni aadamin khaxaa, ilmi Aadam cuftinuuhuu dogongoraadha, khaxaa keessa bu'a, ni mucucaata. Irra caalaan nama mucucaatee, irra caalaan nama dogongoree, irra caalaan nama khaxaa godhee, attawwaabuun hanga tawbaadhaan gara Rabbii deebi'e. Kullu ibni aadamin khaxaa wa khayrul khaxaa attawwaabuun. Tawbaadhaan maghfiraa kadhatee, yaa Rabbii kiyya niin mucucaadhe, yaa Rabbii kiyya dogongore, tawbaadhaan gooftaa biratti deebitee kan deebi'e. وقد قص سبحانه وتعالى ambiyoota isaatirraa akka ambiyoonni nu duraatiis kan nabiyyi Rabbii birallee dura dabran cufti isaaniidha Rabbi isaanii istighfaara kadhatan, isaanii ummata Rabbiin maraxate, ka risaalaa isaanii qonyirra kaayeef, deemaa risaalaa tana ummata kiyyatti naa geessaa, gabrootan kiyyatti naa geessaa je'een. Isaan ambiyoonni kun cuftinuuhuu Rabbii isaaniidhaa kadhatan. Nabiyyullaahi Aadam fi aayyoon teenya Hawwaa, Hawwaan Haawa. Abbaan keenya Aadam gaafa osoo ilmi namaa kun isaan lameen malee dachii Rabbii tanarratti hin jiraatin, gaafa isaanii jannata keessa taa'an, hoggu Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa fitinaadhaaf muka tanatti, yaa gabricha kiyya, muka kanatti hin dhihaatin, hin tuqin, irraa hin nyaatin yoo je'een, shayxaanni Ibliis isafti mucuceessee itti fakkeessee, yoo amrii Rabbii san cabsee muka san nyaate, duuba jannata sanirraa dachii tanarratti akka gabbu ajajni itti ta'e. Duuba Nabiyyullaahi Aadam, abbaan keenya Aadam alayhi salaam, duuba mucucaadha je'ee hin teenye. Dura dursoon du'aa'iin Nabiyyullaahi Aadam godhe. Ta inni dubbatu, Rabbanaa zalamnaa anfusanaa wa in lam taghfir lanaa wa tarhamnaa lanakuunanna minal khaasiriin. Tawbaadhaanii gara Rabbiidhaa deebi'e. Tawbaa san Rabbi irraa qeebale. Ibliis ammoo ka if dhaade, ka if hin boone, ka funyaan isaa dhaabe, kana biyyee irraa dhoqqee irraa ka uumte kanaafin sujuudaa kan jee kibriidhaan akka amma dura dubbanne tokkotti keessaa bahe. Nabiyyullaahi Aadam ammoo Rabbiin ulaa tawbaa baneefi, yaa Rabbii keenya, zalamnaa anfusanaa, anaa fi jaartiin tiyya Haawaas ifii teenyaaf if dileeysine, zulmidhaas dalagne, wa in lam taghfir lanaa, yaa Rabbii keenya yoo ati nuu araaramuu baatte, ka namaaf araaramu si malees hin jiru, kanin kadhadhu ka biraa hin qabu, wa in lam taghfir lanaa wa tarhamnaa, ammallee rahmata kan kee yoo nuu godhuu baatte, lanakuunanna min alkhaasiriin, nuti dhugumatti warra hoongaawee kasaare irraa taanee. Booyeetiin Rabbi isaa kadhate. Rabbiin tawbaa isaa irraa qeebale. Duuba ambiyoonni nu duraa, abbaan keenya Aadamilleen yoo akkana je'ee kan Rabbi isaa kadhate, duuba ammallee Nabiyyullaahi Nuuh ka eegasiin boodatti rusula irraa duraa kan ta'e Nabiyyullaahi Nuuhis Rabbii isaatis ni kadhata. Amata 950 ummata isaatii irratti da'waa godhee, ummanni isaa yoo isa arkan gurra isaanii qoboo gurra keessa kaayan, wastaghshaw thiyaabahum, uffata isaaniitiin if hagoogan, arkanii akkan arkine, dhagayanii akkan dhageenye, ummata dhagaa diidaa tawbaa sarraa fagaatan hogguu hifatee ama 900 booda, lam yaliduu illaa faajiran kaffaaraa, yaa Rabbii kiyya, ummanni kun faajiraa fi kuffaara malee hin dhalanii, gama kan keetittiin iyyadha, rahmata kan kee naa godhii naaf araarami jechuudhaan abbaan keenya Nabiyyullaahi Nuuh, Rabbi rahmat salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi, tawbaadhaan istighfaaraan inninii fi namoota isa booda jiruuf Rabbi isaa kadhate. Akkana ja'a Qur'aana keessatti Rabbiin, Nabiyyullaahi Nuuh ni jedhe, Rabbi ighfir lii waliwaalidayya walilmu'miniina walmu'minaat, yaa Rabbii kiyya naafis araarami, waliwaalidayya, abbaa kiyyaa fi aayyoo tiyya warra na dhaleefis araarami, waliman dakhala beeytiya, nama beeytii tiyya seene, mana kiyya gama kiyya dheeysee karaa kiyya qabateef, gabrichaa fi gabrittii, mu'minaa fi mu'mintittiidhaafis yaa Rabbi ja'a. Nabiyullaahi Nuuh osoo ama 500 fi 950 da'waa godhee irraa qeebaluu ummanni isaa dide, booddee irratti firraa gara Rabbii isaatti iyyatee, isaa fi hammi xiqqaan isaa wajjiin Rabbi dhugoomsan san istighfaaraan gara Rabbii isaanii deebi'an. Wa Nabiyullaahi Muusaa, Nabiyullaahi Muusaan illeen alayhi salaam, duba ummata banii aada banii Israa'ilii wajjiin hedduu rakkoo cinqii guddoo karaa qaceelchuudhaaf deeme. Gariin isaanii yoo amanan, hedduun isaanii harkaa mucucaatan. Rakkoo san gizee 25 Qur'aanni Nabiyyullaahi Muusaa dubbate. Anbiyoota biraa caalaa hedduu isa dubbate. Akka Nabiyyullaahi Muhammad alayhi salaatu wassalaam waan Nabiyyullaahi Muusaan keessa dabre irraa gorsa irraa fudhatee, ummanni Rabbii dhugoomsees karaa kanarratti sabrii godhanii karaa Rabbii irratti akka jabaataniif. Duba Nabiyyullaahi Muusaan booddee irratti Rabbi isaa kadhate. Rabbi innii zalamtu nafsii, yaa Rabbii kiyya lubbuu tiyya anilleen if miidhe, faghfir lii, faghafara lah, naaf araarame anilleen je'ee Rabbiilleen ni araarameef. Duba Nabiyyullaahi Daawud ammas anbiyaadha kunis. Nabiyyullaahi Daawud anbiyaarraa anbiyaa gurguddoodha. Innilleen ummata isaatii wajjiin karaa Rabbii qaceelchuu irratti eega zamana dheeraa wajjiin tureen boodatti gara boodaa irratti Rabbii isaa istighfaara kadhate. Yoo istighfaarri inni kadhate, fastaghfara rabbahu wa kharra raaki'an wa anaab, duuba inninis Rabbii isaa istighfaara godhee rahmata isaatiif godhatee sujuuda Rabbii isaatiif kan bu'e Nabiyullaahi Daawud nu hima. Ilmi isaa Nabiyullaahi Suleymaan, Nabiyullaahi Daawud abbaa, Nabiyullaahi Suleymaan illeen ilma. Duba Nabiyullaahi Suleymaan illeen duba ka Rabbiin ni'maa guddaa kanneef, ka Rabbiin gartee qananii nabiyyoota biraatiif mootota biraatiif hin kenniniif illeen, duba ni'maa galata Rabbiitiif galchuudhaaf Rabbi isaa gizee kadhatu, kadhaa ulaa rahmata Rabbii isaa dura hogguu dhaabbatu, hogguu kajeellaa Rabbiidhaa san qabu. Isaa nabiyyiirraa irra caalaa nabiyyiidhaa, ka Rabbiin isa jaalate, risaalaa isaatti amane, ka ummata karaa Rabbiitti mootuis isa godhee nabiyyiis isa godhe. Hoggu rahmata Rabbii dura dhaabbatee kadhatu ni jee, Rabbi ighfirlii, yaa Rabbii kiyya naa araarami, wahablii mulkan, naa kanni mootummaa takka, laa yanbaghii li ahadin min ba'dii, nama na boodaatiif tokkoof kan hin kennine, kannaa nama biraatiif hin kennine naa kanni jeen. Fasakkarnaa lahu riih tajrii bi'amrihi rukhaa'an haythu asaab. Duba kannaa inni gaafate mootummaadhaas nabiyyummaas kannee qilleensa kana akka fedhetti ajaje. Qilleensi inni ajaju kun qilleensuma Rabbii tana ta mootorri jettiidhaa itti hin jirre, bikka inni fedhetti hamma liphuu takkatti isa geessiti. Jeeshi isaa bikka fedhe geessiti. Yoo duuba yaa obbolowwan iimaanaa, yoo ambiyoonni akkanatti isaanii nabiyyii ta'e, isaanii rusula ta'e, duba Qur'aana keessatti akka Rabbiin nuu himetti yoo istighfaaraan gara Rabbiidhaa akkanatti ka deebi'anii Rabbi kan kadhatan taate, namni akka kiyyaa keetii ka dilii heddummaatu, ka gizee cufa mucicaatu, ka cufa dogongoru akkamitti istighfaara irraa if duramuu dandeenya? Istighfaara irraa ambiyoonni Rabbiin isaan tiiseehu yoo istighfaaraan ulaa rahmata Rabbii dura dhaabbatanii, Rabbi ighfirlii, yaa Rabbii kiyya naa araarami jedhanii ulaa rahmata Rabbiidhaa dhadhawan, anaa fi ati irratti irra waajiba. Anaa fi ati irratti nuutu ulaa rahmata Rabbii dhaabbatee istighfaara kadhachuu qaba. Duuba yaa obbolowwan iimaanaa, Nabiyillaahi Nuuh ammalleen ni ja'a Qur'aana keessatti. Arraataa isaatitti waan inni je'e Rabbiin Qur'aana keessatti nuu sajjalee, yoo qabsoo ummata isaatii wajjin akka gubbat dubbannetti amata 950 da'waa keessa yoo dabarse, ni ja'an ummata isaatiin: Faqultu astaghfiruu rabbakum innahu kaana ghaffaaraa, yursili samaa'a alaykum midraaraa, ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا، ما لكم لا ترجون لله وقارا. Ummata isaa halkaniis guyyaas osoon hifadhe hin jenne, bikka isaan deemanitti, bikka ta'an taa'anitti bira deemeetiin ni ja'an: Faqultu, niin je'eeni, istaghfiruu rabbakum, aboo Rabbii keessan ka isinii istighfaara godhu isinirraa qeebalu qabdanii, istaghfiruu rabbakum, Rabbii keessan araarama gaafadha, innahu, ay Rabbiin keessan san, innahu kaana ghaffaaraa, ka namaa araaramu tahee jira, maghfiraan isaa bal'oodha taatee jirti. Yoo isa maghfiraa gaafattan, araarama gaafattan, maali faayidaan teessan? Itti aansee himeef: yursili samaa'a, isiniif erga samii tana duumeessaan roobaan ta isinii fiddu, rooba barakaa qabdu, rooba qixaaxaan deemuu miti, rooba gartee kan gartee midhaan tolchitu, ta magarsiitu isiniif erga. Aleykum midraaraa, rooba bareedaa kan midhaan magarsu Rabbiin isiniif godha. Abaar hin qabdanii, quufa qabaattanii yoo istighfaara heddommeeffattan. Kana qofaa miti. Wayumdidkum bi amwaalin, ni'maa horiidhaa, loon barbaaddu, gaala feetu, re'ee feetu, ooyruu feetu, masnoo feetu, horii duniyaarraa ni'maa qananii addunyaatiin isiniif guuteetiin, wabaniina, ilmaaniin dhabe jettee rakkattaa, ilmaanillee isiniin qananiisa. Aboo sa istighfaarri ni'maa duniyaatiis wali sii qabeetiin horii sii fidee, wabaniina, ilmaanillee yoo dhabde istighfaara dammeeffadhu jechuu. Saniifuu wayaj'al lakum jannaatiin, abuu ooyruu masnoo isinii godha, wayaj'al lakum anhaaraa, laggeewwan isin keessa yaa'ullee isiniif godha. Tuni faayidaa fadlii istighfaarri qaburraa, gizee istighfaaraan fuula Rabbii dura dhaabbannee, gizee istighfaaraan ulaa rahmata isaa dura dhaabbannee, gizee istighfaaraan gartee kajeellaa Rabbiitiif nuutu dilii hedduu qaba. Gizee shaawara fudhannu dilii firraa dhiqnu istighfaaraan dura dhaabbachuu. Duba yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii, ni barbaaddaa rahaa duniyaa, qananii duniyaa fe'taa? Yoo qomni kan ta'e imaanaan sii gabbatee. Qomti tantee inshiraaha sadri akkasii qabaattu feeta. Lubbuun tantee tun ta waswaasa hin qabne sakiinaa qabaattu hoo barbaadda. Qalbiin tantee tun xumaaniinaa qabaattee ta ziq jettu, ta iimaana irra sabattu, ta akka gaaraadhaa ta sheyxaanni olii gad oofuu hin dandeene waswaasa isaatirraa fagaattu ni feeta. Wal mataa'il hasan jiruu hasanaa barbaadda. Alayka bil istighfaar. Istighfaara irra jabaadhu. Wa hal turiidu al jism qaama jabaa barbaaddee wa sihhata al badan qaama fayyaadha barbaadda. Dhukkuba qaamni kan kee dhukkuba qaamaa irraa akka fagaatu, amraada irraa akka fagaatu, gartee maaliin siin ja'a kaansar irraa akkasirraa fagaatu barbaadda. Alayka bil istighfaar. Istighfaar qabaadhu. Yaquulu Allahu tabaaraka wa ta'aalaa ni ja'a Rabbiin istaghfiruu rabbakum Rabbii keessan tawbaadhaan istighfaara godhaa watuubuu ilayhi tawbaadhaan gara isaa deebi'aa yursili samaa alaykum midraaraa samiirraa rooba midraara ha biqilchu ha tolchu ha magarsu isiniif buusa. Yoom san qofa? Wayumdidkum wayazidkum quwwatan ilaa quwwatikum jabeenya keessan irratti jabaa isinii ida'a. Akkam jechuudha asirratti? Jabeenya keessan irratti jabaa isinii ida'a. Isinuma kanaahu ummata jajjaboo adawwiin isin sodaattuun taata. Gaafa ilmi namaa karaa Rabbii irratti qabsaawe, kalimaa Rabbii ol qabuudhaaf dhaabbate, gatii kafaluudhaaf qophaawe, Duba Rabbiin qiwwata sii kanneetiini qiwwata adawwiin tanteetilleen si idaatu qaama jismiidhaallee ka si jabeessu. Duba hamtuu hundarraa si tiisee fatanaa zamanaatirraa akka si tiisu ka waarisaa fi nagee arkachuu barbaadda. Alayka bil istighfaar. Duba istighfaara heddommeechuu. Yaa obboleessa imaanaa, yaa obboleettii imaanaa. Duba nama tokko Gaafa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam jiruudhaan jiraatan nabiyyi isaatiin Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa Qur'aana keessan ni je'een. Yaa gabricha kiyya, yaa Muhammad, yaa nabiyyi kiyya, wamaa kaana Allahu liyu'adhibahum waa Rabbiin ummata gartee kana siriku warra Qureeshii kana ka isaan qaxxa'ee azaaba samii irratti buusu hin taane. Maaliif? Wa anta fiihim sii keessa jiru ummata kan keetirratti akkaan ummata duraa halaaketti ummata kan kee kan azaaban ka halaaku hin taane. Duuba wamaa kaana Allahu mu'adhibahum Rabbiin ka isaan azaabuus ka isaan qaxxa'u qixaaxa gama isaatti buusu hin taane wahum yastaghfiruun isaanii istighfaara gizee cufa godhu yoo taatan ka istighfaaraan tawbaadhaan gara Rabbii deebi'an ka isaan qaxxa'an hin taane jedha. Hunaa waqfa obbolawwan islaamaa Rabbi amma nabiyyi Rabbii alayhi salaatu wassalaam jiruudhaan nu keessa hin jiran. Wamaa kaana Allahu liyu'adhibahum wa anta fiihim. Waa Rabbiin qixaaxa azaaba samii irratti buusu akkaan ummata nu duraa halaaketti ka si halaaku hin taane sii keessa jiru si kanaaf jecha waa an azaabatti hin buusne. Rabbiin warra nu duraa ka dachiidhaan isaan baqeessee dachii dhoosee fudhate qaba. Ka qilleensa hobombolettii guyyaa 8 fi halkan 7 irra deemtee jira. Warra gartee Jibriil itti dhufee gizee takkatti halaaka takkatti gooha guddaadhaatiin isaan halaake hedduu jira. Qisasni kana hundaa Qur'aana keessa jira. Laakiin ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbiin hayaa isaatiif jaalala isaatiif wamaa kaana Allahu mu'adhibahum waa Rabbiin ummata kana ka isaan kana halaaku hin taane wa anta fiihim sii keessa jiru. Wamaa kaana Allaahu mu'adhibahum Rabbiin ka gabrootan isaa qaxxa'u hin taane wahum yastaghfiruun isaanii istighfaara godhu. Arra nabiyyiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam nu bira hin jiru. Qixaanni Rabbiidhaa gizee fedhetti, halaakni isaa gizee fedhetti, yoo idhaa kathura al-khabath gaafa diliin heddommaatte heddommaatte halangaa isaatiin waan ifin fedheen gabrootan isaa qaxxa'uu danda'a. Walaakin namoota istighfaaratti laaziman tahan, warra gizee cufa Rabbii isaaniidhaa yaadatu, alladhiina yadhkuruuna Allaaha qiyaaman wa qu'uudan, warra Rabbii isaanii dhaabbataniis Rabbii yaadatu, gad taa'aniis Rabbi yaadatu, cinaachaan ciisaniis Rabbi yaadatu, gizee cufaatu halangaan Rabbiidhaa irra hin buutu rahmata Rabbiitiin bira jiraate malee. Yaa obboleessa iimaanaa! Yoo ilmaan zurriyyaa barbaadda, ilmaan toluu barbaadda, ilmaan toltuu barbaadda, aleyka bil istighfaar. Maaliif Rabbiin gartee warra istighfaara heddommaatuuf akka aayata reefu gubbatti dubbannetti Rabbiin bira jiraata. Diliin tantee sirratti, diliin tee akka sirraa buutu, shaawara fudhattee diliin tantee akka sirraa dhiqamtu, hasanaan ziyaadaan akka sii taatu, darajaan kan kee jannatatti ol qabamu feetaa, aleyka bil istighfaar. Istighfaara heddommaafadhu. Duba istighfaarri dawaa nama najaa barbaadu, dawaa ganama nama Rabbiidhaa dheeysu. Yoo rahmata isaatiin fedha jette, gartee diliin tiyya haa naa araaramu jette, wa ilaajuka naajih min adh-dhunuubi wal khaxaayaa, dawaan kan kee kan najaa si baasu ibidda jahannam jalaa, khaxaayaa dilii tantee sirraa buusu, ati nama istighfaara gizee cufa godhu daa'iman wa abadan, biqawlihi. Duba Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam example nuu tahe, fakkaataa nuuf tahe, akkuma Rabbiin Qur'aana keessatti jee: laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana. Dhugumatti fakkaataa, example bareedaa ka irratti ilaallattan nabiyyi Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam isiniif godhe jedha. Ka fakkaataa nuuf ta'u, ka example irraa fudhannu, xurree inni deeme jala deemnu, faana inni jala deeme deemnu, waan inni nu qaceelche goonu, waan irraa nu dhorke irraa dhorkamnu, hoggu Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam ifii isaatiif istighfaara godhu akkana jedha: ayyuhannaas, yaa ilmaan namaa jedha, istaghfirullah, Rabbii keessan araarama gaafadhaa, watuubuu ilayhi, tawbaadhaan gama isaa deebi'aa, fa innii astaghfirullaha wa atuubu ilayhi, ani ammoo astaghfirullaha, Rabbii kiyya niin araarfadha, istighfaaran gaafadha, araarama isaatiin gaafadha, tawbaanis gara isaatiin deebi'a, fil yawmi mi'ata marra, guyyatti hoggu 100n gara tawbaadhaa deebi'a jedha. Duuba yoo nabiyyiin Rabbii akkanatti, hadiisa biraa keessatti 70illeen godha ka ju'u jira. Hadiisa kanatti amma kan dubbanne kanatti hoggu 100n godha jedha. Ka dilii hin qabne, ka Rabbiin ma'suuma isa godhe, ka gartee Rabbi biratti jaalatamaa ta'e, irratti laallachuudhaaf karaa inni deeme akka deemnuuf example: ayyuhannaas, yaa ilmaan namaa, istaghfirullaha, Rabbii keessan araarfadhaa, watuubuu ilayhi, tawbaan gara isaa deebi'a, innii astaghfirullaha fil yawmi mi'ata marra, an guyyatti huggu 100 dhaanaan Rabbii kiyya istighfaara godhadha. Ka dili hin qabne yoo akkanatti ka tawbaadhaan istighfaaraan gara isaa, gara rahmata Rabbiidhaa ka deebi'u taate, namni akka kiyyaa keetii eessaa keessa jira? Duba Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam wanni istighfaaraan dubbate hedduu. Mee garii isiidhaatirraa garii isiidhaa nu yaadachiisa. Duba ilmi namaa cuftinuuhuu hami duniyaa irratti ajalli namaa gayuu duniyaa tanarra jiraanna. Osoo duniyaa tanarra hanqa jiraannu abba khayriidhaan duniyaarraa gale, abba gartee saniin biraatiin gale, guyyaan dhufa gaafa namayyuu waan dalagate, kitaaba inni dalagate, damooza inni duniyatti dalagate, akkaawuntii aakhiraa ka galfate, sadaqaan ati sadaqatte, khayriin ati dalayde, miteessoon saalihaa ta ati teesse, bikkiti ati dhaabbatte, mazgabni kompiitarri print godheetiin namayyuudhaaf kanna jechuudha. Gaafa guyyaa namayyuu san gariin namaa kitaaba mirgaan fudhata, gariin namaa kitaaba bitaan fudhata, gariin namaa hududubbeen fudhata. Duba gaafa kitaabni namaa kannamu ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam akkana jedha: xuubaa, waa toltee jedha. Eenyuuf tolte dhiiroo? Liman wajada fi sahiifatihi, gaafa guyyaa kitaabni namaa kannamu san kitaaba isaa keessatti, liman wajada fi sahiifatihi istighfaarun kathiir, istighfaara hedduu namni argate waa milkaawee, waa milkaawee, waa milkaawe. Istighfaarri kun arrabatti dhaabbate. Duba Imaam al-Bukhaariin rahimahullah hadiisa isaa mujallada sahiha isaa keessa irratti hadiisni irraa boodaa katabe, ka irraa boodaa, ajaa'iba Rabbiidha. Aalima bareedaa. Dhaamsa bareedaadhaan khattamee kitaaba isaa keessaa bahe. Sahiha Buhaarii keessatti. Wanni inni jiru kalimataani khafiifataani ala lisaani thaqiilataani fil miizaani habiibataani inda arrahmaani subhaanallahi subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi al'aziim. Zikriidha. Maashaa Allah. Jecha lamaa jaa. Kan arraba irratti hedduu laafaa. Kan miizaana Rabbii biratti hedduu ulfaataadha. Kan Rabbi biratti hedduu jaalatamaadha. Kan miizaana immoo guyyaa aakhiraadha siif ol fuutu. Barbaaddaa? Hadiisa sahiiha Imaam al-Bukhaariin mujallada isaa karraa boodaa hadiisa irraa boodaa keessarra kan katabe kalimaa lameen tana ja'aa ja'a. Kalimaa tanaan kitaaba isaa kaddame. Maali isiin tan? Subhaanallah ji. Subhaanallah wa bihamdihi Subhaanallah al-azim Subhaanallah wa bihamdihi Subhaanallah al-azim. Subhaanallah tana jechuu Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessa irratti bikka 80 caalaadhatti jedhe. Suuraa 7 maqa subhaanaa ni jalqabe. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى سبح اسم ربك الأعلى وهكذا. Bikka torbatti tasbiihaan jalqabe. Duba tasbiihni, zikriin, istighfaarri dilii sirraa hayxee mizaana kan kee aakhiratti siif ol fuutee gizee ar'a amma ramadaana kanaaf hawwii guddaa keessummaa guddoo ta as deemtu tanaan wanni akka dilii teenya shaawaraan qaama nurraa dhiqaa zikrii Rabbiidhaa heddommeessinee istighfaara godhuudhaan dawaa tana fudhannee itti gargaaramuudha. Gaafan ani ijoolleedhaa ni yaadadha. Namni soomanni gizee dhihaate hawwii soomanaatiif, jaalala soomanaatiif, hanqa humna isaaniitii fi dandeettii isaaniititti manallee baraasaa godhatanii mana gartee baraashaa jedhan biyyee adii takkaa jira akka nooraadhaa nooraa adii baraashaa jedhamti hin bitanii gaara dhaqatteetii ni qotattee fudhatta. Biyyi mana isaanii baraashaa godhatanii, abaada isaanii mana isaanii keessa qeefara dibatanii, bal san qofaa miti. Garaa isaaniitillee sana makkii dhuganiitiin if yaasanii akka gartee soomana kana baadhachuu dandayan waan wasakha duraan garaa keessa jiru firraa dhiqan. Bara ar'aan tana garaa wasakha qaamaa firraa dhiquu qofa osoo hin taane wasakha qalbiidhaa wani nama dhiqee Rabbii biratti nama dhiheeysa. Zikrii Rabbiitii fi istighfaara heddummeeyfachuudhaatu dilii san nurraa dhiiyxee yoo qaxaroon teenyalleen dhufte sii niyyaa bareedduudhaatiin dhufte, sii niyyaa bareedduun qeebalte, Ramadaanan fudhadha jettee yaaddooyte dhufta. Duba Rabbiin umrii soomana soomanaan dhaqqabu, soomana soomanaan dhaqqabu, ka isatti gabbarru, ta isa gartee amrii isaa fudhannee isa itti ibaadaatti goonu, Rabbiin umrii ta ibaadaa qabdu Rabbi nuuf haa kannu. Yaa obboleetta iimaanaa, yaa obboleettii iimaanaa. Fadliin istighfaaraa tawbaadhaan gara bira deebi'u hammana fi hammana ja'amteen dubbatamtu. Duuba hadiisa al-Qudsii ka Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaan nabiyyiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam waxyii isatti godhamte qofaan ay waxyiin gosa lama qabdi ta Jibriil ta fidu ta Qur'aanaatii fi ammaa bi ilhaamin hadiisa al-Qudsii takkaahu ammoo Rabbiin qalbi isaa keessa buusee fi kan godhu hadiisa al-Qudsiidhaatti akkana jedhee dubbata. Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa ni jedha. Qaala Allah yabna Aadam yaa ilma Aadam lallabni kun ilma namaa hundaaf ilmaan Aadam hundaaf nama gara isaa deebi'uu fedheef nama gara Rabbii dhugoomsee gara isaa deebi'uu barbaadeef mahmaa kathura dhanuubak yabna Aadam yaa ilma Aadam Innaka maa da'awtanii hanquma feete homaan taane hanqa ati na kadhattee kadhaa tiyyaaf ulaa rahmata keeyyaa dhadhooyte warajawtanii nallee kan kajeelte ay na araarami jettee yoo na kadhatte warajawtanii na kajeelle rahmanni rabbii bira jira jettee na kajeelte ghafartu laka siifin araarama, siif araarame, maa kaana fiika waan sirra jiraatirraa, dilii ati qabdurraa, hanqaa ati na kadhatte, nas kajeelte, araarama na kadhatte, ani sirran kaayanne, la walaa ubaalii. Irran kaayanne siifiin araarama. Way rahmanni Rabbii bal'aadha. Yabna Aadam, yaa ilmaan Aadam ja, law balagat dhunuubuka, yoo geesse diliin tantee, anaana samaa'i, hanqa duumeysa samiidhaallee heddommina keessa dachiirraa ilaa hanqa samiitti duumeysa kanatti yoo diliin tantee guutte, maalitti aana? Thumma astaghfartanii, araarama kiyya na gaafatte, heddommina siin laalu, hanqa ati Rabbii naa araaramuun qaba, ka rahmata naa godhuun qaba, ka inninuu maqaan isaa Ghaffaar taheen kadhadha jettee ulaa tiyya na dhaabbattee, thumma astaghfartanii, duuba eega araarama na gaafatte, ghafartu laka, an siifin araarama, walaa ubaalii, irran kaayyanne, siifin araarama. Way rahmanni Rabbii bal'aa! Diliin ilma namaa oduma hanqa dachiirraa samitti ol guutamtu taatee illee. Yabna Aadam, yaa ilma Aadam, innaka law ataytanii, yoo ati na dhufte, biquraabil ardi khaxaayaa, hanqa cirracha biyyeedhaa hanqa biyyee tanatti diliidhaan deemaa natti dhufte. Subhaanallah. Diliin tiyya tee odoo hanqa biyyeedhaatti heddommaattee dachii tana guuttee tan na dhufte, thumma laqiitanii, duuboo gaafa na dhufte san, laa tushrika bii shay'aa, ka anatti hiriyyaa naan goone, qindii naaf hin goone, anuma tokkichaa gabbarte, laakiin ammoo diliin tee dachii tana guutte, hamma shirkii natti hin godhinitti, la ataytuka biquraabihaa maghfiraa, maghfiraa tiyya, rahmata kiyya, tola kiyyaan, araarama kiyyaan akkasittiin anis guutee si dhufa jedhaan. ويقول عليه الصلاة والسلام، نجا إرجمان ربي، من قال، نم نجي، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، hanqanu siiqaa kanaan ka nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam nu barsiise. Amma gaa fadlii istighfaara irraa dubbanne, gara siiqaa isiidhaa istighfaara gosa akka hin qabne hedduu jira. Gartee tawbaan, ulaa tawbaa akkamitti dhadhawna, gosa hedduu jira. Kan nabiyyi Rabbii alayhi salaatu wassalaam nu barsiise ni ja'a: wayaquulu alayhi salaatu wassalaam, man qaala, namni je'e, astaghfirullaha al-aziim alladhii laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyuum wa atuubu ilayh, astaghfirullaha al-aziim alladhii laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyuum wa atuubu ilayh, astaghfirullaha al-aziim alladhii laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyuum wa atuubu ilayh, aaminan mutma'innan biha, waan jette tana hiikkaa isiidhaa beeytee, ma'anaa isiidhaa qaqqabattee, wanni tun Rabbiin naa godhaa hoggu beeyte, yaqiinummaa qalbii keessaa saniitiin hogguu qeebaltee, Rabbiin siif araaramu malee, illaa ghufira lahu. Ma'anaan isiidhaa, man qaala, namni je'e, astaghfirullaha al-aziim, dhugumatti Rabbii kiyyaan araarama, Rabbii kiyya guddaadhaan araarama gaafadha, alladhii laa ilaaha illaa hu, isa malee haqaan gabbaramaan tokko kan hin jirre, alhayyu, zalaalam jiraataa ka duuti hin moone, alqayyuum, amrii samiitii fi dannii yuunivarsii kana harkaa qabu, isatti deebi'ee, wa atuubu ilay, tawbaadhaan gara isaa deebi'eetiin jira, aaminan mutma'innan muuqinan bihaa, gartee amanee waan jedhe tana ma'anaa isii, hikkaa isiidhaa beekee gara Rabbii isaa istighfaara tawbaan godhe, Rabbiin isaaf araaramu malee hin taane. Wa in kaana qad farra min az-zahaf ghufira lahu, ammallee dilii gurguddoo irraa, dirree lolaa keessarraa, bikka qabsaa'uu irraa, ka jihaada keessarraa, karaa gartee kalimaa Rabbii ol qabuudhaaf meetira dheeysuun dilii gurguddoo irraa lakkaawame. Odoo guyyaa sanillee dheeysee kalimaa tanaan dhufe, eega tawbaa deebi'e, badii isaa fitti beeke, Rabbiin araaramuuf malee hin taane. Wa min fawaa'idil istighfaar, fawaa'ida, faa'idaa istighfaarri qaburraa, yaa gabroottan Rabbii, yaa gabrittii Rabbii, annahu yadfa'u al-uquuba, qixaaxa Rabbiitis sirraa deebisa, wayarfa'u al-azaab. Hamtuu, rakkoo, qixaaxa, jiruu dunyaa hacuuccaa isiitirraayis si baasa. Maaliif? Wamaa kaana Allaahu liyu'adhibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allaahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruun. Kareefu gubbarra dubbannee jira. Hanqi ilmi namaa tokko arra nabiyyiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam nu keessa hin jiru. Hanqi ilmi namaa niin mucucaadhe, niin dagongare, yaa Rabbii kiyya naa araarami. Nam tokko waasixaas hin barbaachisu. Atummaan qalbii keessaatiin beekaa du'aa'iin, istighfaarri, tawbaan isiin tun cuftinuu qalbii keessaa maddu qabdi. Afaaniin tajaajilni dhaqan amma akka tasbii gizee lakkaan astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah ha qalbiin bira hin jirre taan kottu taan dabarte taan kottu taantuu dhufe taan kottu taantuu dhufe jedhanii tasbii akkasii qawqaw godhan tana osoo hin taane qalbiidhaan bira jiraachuu barbaachise. Qalbiidhaan quba qabaachuu barbaachisa. Ulaa rahmataa san eenyu duraan dhaabbachuu jira? Kanaa araaramu sifa Rabbii tan dandeeytii isaa agartee jabeenya isaadha rahmata isaa tan hunda laaltee keessatti huguga laaltee goote. Rabbiin siif araaramu malee hin taane hamtuu keessa jirturraa si baasu malee. Istighfaara heddummeessuun ammallee gammachuu xumaaninaa qalbii sii kenniti. Horii illee horii halaalitti si geessiti. Duuba obbolowwan iimaanaa ta biraa fadli fadaa'ila istighfaara irraa annajaatu minan naar ibidda azaaba qixaaxa azaabaatirraa dallansuu rabbiitirraa nama tawbaadhaan istighfaaraan gara isaa deebi'e ibidda azaaba isaatirraa nama baasti. Walfawzu biddaaril abraar qananii jannata ganda daarussalaamitti warra daarussalaam san seenu si gooti. Biyya nagayaa, ganda nagayaa, biyya salaam san, biyya nagayaa, biyya duuti hin jirre, biyya dhukkubni hin jirre, biyya sanitti maa laa aynun ra'at waan takkaa ijji hin arkin, walaa aynun ra'at ta ijji takkaan arkin, walaa udhunun sami'at ta gurri takkaan dhagayin biyya sana jira. Bara har'aan tana fooqii biyya addunyaa tanarra jirtu dizaayina ilma namaatiifitu koompitaraa baasaaf. Bar dizaayina jannataadhaa bar rabbii godhe. Wanni rabbiin harka isaatiin uume nabiyullaah Aadamii fi jannata harka isaatiin uume. Dizaayina rabbiiti. Takkaa ijji waan akkasii arkite hin beektu. Takkaa ijji gurri waan akkasii dhagee hin beektu. Ijji waan arkite takkaahuu waan yaadde walaa khaxara alaa qalbi bashar sanii dizaayin godhuu dandeessa. Ammoo jannata rabbiidhaa waan gariidhaa tanuma gartee hadiisni nuuf hime malee taakkanaati jennee himuudhaaf sifa isiidhaa zaahiritti himuu hin dandeenyu. Maaliif? Qalbiin namaa bikka san hin dhaqqabne, teeknooloojiin hin dhaqqabne ilmi namaadhaa. Saniifuu istighfaarri dilii san hunda dabarsa. Obbolowwan iimaanaa namoota istighfaara godhe hafirii ajaa'ibaadhaa arge. Dalagaa oduu qissaa osoo hin taane dubbii yaqiinaa tajruba ka godhee ka dhandhamee faayidaa istighfaaraa dafee itti dhaqqabee waan rakkoo irraa itti jiru irraa rakkoo keessaa bahe yaaddoo itti jirtu irraa keessaa bahe tokko nutti ida'eetiiniin insha Allah asitti nuuf irraa bu'a. وتبدأ القصة أن رجل دخل المسجد نمشي تكوتو مسجد أرسين في غير وقت الصلاة osoo waqtiin salaataa hin gayin duba namtichi kun ol seene. فرآه رجل كبير namtichi guddaa ha umriin isaa guddaa nama guddaa tokkootu isa arge. فقال له namtichi guddaan sanni je'een jaarsi guddaan تعال يا ولدي kottu mee as seenii kottu jeen. ما لي أراك في وقت غير الصلاة maal taateeti gizee salaanni hin jirretti ati gayrii salaa gosa salaanni hin geenye maaltu sa'a tanaan masgida si fidee je'een. ووجهك عليه الحزن fuula keetirratti immoos rifaatuudhaan sirratti argaa. قال الولد duba gurbaan ni je'een أنني متزوج ani nama fuudhee jiru tokko منذ فترة zamana tokkoofillee eegaan fuudhee bubbulee zamaniin irra dabre. ولم يرزقني الله بأطفال ألعب معهم. Joollee taniin silaa dhungadhee wajjin taphadhee anaa amata dila kana taa'e Rabbiin ilmoo naan kenninee jeen. Wayal'abuuna ma'i, joollee tiyya taniin silaa wajji taphadhee na wajjin taphatan ma'i. Kanaa wajjin asbaaba silaa ilmi namaa godhatu, walam atruk axabiiba fil aalam, duniyaa tanarratti bikka dooktarri nama wal'aanuu danda'u, ka anallee wal'aanu, ka jaartii tiyyallee wal'aanu tokko kanin hambise hin qabu, illaa dhahabtu ilayhi, bira dhaqeetiin jeen, walam ajid al-ilaaj, dawaan tokko naaf dha'e ka ilmoo namaa kannu hin jiru. Sa'iddaan dawaan dawaadhaa miti. Dawaan sababa malee. Ka namaaf kannu, ka waa fayyisu, ka waa razaqu, ka waa namaa godhu, ka waa si godhu Rabbi malee hin jirutti deemnaa beeki. Faqaala ar-rajul al-ajuuz, jaarsi namticha kanaatiin ni je'een duuba, lihaadha ar-rajul ta'aal, kootu jeen, ijlis ma'i, koon na bira taa'i jeen. Faqaala lahu, duuba ni je'een jaarsi, sawfa a'uxiika ad-dawaa, dawaa naa sii kanna, wa haadha ad-dawaa, dawaan an sii kannu kun sa'bun, hedduu jabaadha je'een, lilghaaya, walaakin wallaah thumma wallaah thumma wallaah fiihi shifaa'un. Faqaala maa huwa? Rabbitti kakateef jaarsi masgida keessa jiru. Jaarsi nama guddaadha. Ni kakate inuma. Allah wallahi jeen, thumma wallahi thumma wallahi jeen. Dawaan tun jabduudha. Qaaliidha. Ammoo shifaan keessa jirti. Dawaan keessa jirti jeen. Faqaala rajul, hogguu kana gurbaan jeen al-ajuuz, faqaala rajul al-ajuuz huwa an taquuma, maali dawaan san jennaan, faqaala rajul al-ajuuz, gurbaan ni jeen, ilmoo dhabdee miti, doktarri sii dhabaa dawaa sii godhu dhabee miti, an taquuma, ka'i jeen, qabla salaati alfajri, salaata fajri osoon salaanneen dura, bisaa'a, sa'uma takka duratti ka'i, anta wa zawjuka, siifi jaartiin teetilleen, wa tuqassim haadihi saa'a, sa'aa lameen tana edda lamatti gargar dhoosi, nisfun lilqiyaami lleyl, cinaa isiidhaa qiyaamul leyli salaati halkan, salaata halkanii, wa nisfun, cinaa isiidhaa gad taa'ii istighfaara Rabbii heddommeysii jeen. Fallaahu azza wa jal yaquul, Rabbiin ol tahe ni ja'a, faqultu istaghfiruu rabbakum innahu kaana ghaffaaraa yursilis samaa'a alaykum midraaraa wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayaj'al lakum jannaatin wayaj'al lakum anhaaraa. Hiika tana reefu dubbannee jira. Duba aayata kanaan yaadachiisee halkan walakkaa keessaa miti, gizee fajriin duratti sa'aa takka duratti ka'i, cinaa isiidhaa salaatulleeyli salaati, cinaa isii salaata gartee istighfaara godhi, atiis jaartiin teetiis jeen. Hogguu kana wada'awnaa, du'aa'ii godhannee addaan gargaran. Wada'awtu zawjatii, mana jaartii tiyya bira dhaqeetiin nin je'een, zawjatil aziiz, yaa jaartii tiyya jabduu, yaa jaartii tiyya bareedduu, hanii je'een, alhamdulillah, galanni Rabbiif haa gayu, wajadtu dawaa, arra dawaa nuu arkeetiin jira je'een, waan naafi ati ilaa arra barbaadu turre arra dawaa arkadhe. Wajadtu dawaa walaakinnahu sa'bun, dawaan san jabaadha je'een, jiddan. Jawwisan jaartii jetteen, maa huwa yaa zawjii al-aziiz, dawummaan jabaadha jettee dubbattu tun ni qaaliidha moo maali jetteen. Ni je'een, naquumu qabla salaati al-fajri bisa'a, salaata fajriin duratti sa'aa takkaan kaanee cinaa isiidha salaata halkanii salaannee, cinaa isiidhaa ammoo nu sa'a takkaaf istighfaara goonaa jeen. Fahal anti musta'iddatun ala an naf'ala dhalik? Yaa jaartii tiyya bareeddu, yaa hanii tiyya, duba akkana goonaa qophooytee jirtaa hii jee gaafate. Qaalat az-zawja طبعا يا زوجي مستعد، qophaaweetiin jira yaa jaarsa kiyya، li'anna haadhaa kalaamu Allah, bar wanni ati naan jette kun kalaama Rabbiiti, kalaamni Rabbii dhugaadha, yaqiinfadhe, dhuga furadhe, nin dhaabbadha jettee halkan. Maashaa Allah, dubbiin asitti yaqiin, yaqiinummaa beekachuu, qalbii irraa madditee ka'u, wanni ati gootu san qalbii keessa Rabbii qalbii kan kee beeku taniin mokkora ittiin laala jettu osoo hin taane, dandeettii Rabbiititti amantee itti hidhuudhatti. Wa ta'ala, hogguu kana je'een, mataa nabda, yoom jalqabna ree jennaan, min al-yawm, arra galgala kanarraa haa jalqabnu jetteen. وفعلا بدأ هذا الرجل هو زوجته. Duuba amma dalagaa kana jalqaban. Halkan torbaan lamaa fi waa xiqqoo hogguu dabartee yoom faqat jaa'a lihaadhihi almar'a milikkata gara qabachuudhaa takka ofirratti arkite. Wantiin aadaan isiidhaa irra dhaabbatte. Aradan a'rada alhaml thumma dhahaba bihaa. Jaartii qabateetiin hin turre, aadummaan irraa dhaabbannaan haakima bira geessee testii godhuu barbaade. Bira geesse ila xabiib wa ba'da amal taxliil, hogguu deebi'anii examii gartee godhan, qaala xabiib, doktorin jeen, lihaada rajul, namticha amata meeqaantamiif dheebuu ilmoo qabu, ta intalti dheebuu ilmoodhaa qabduun ni jeen, inna zawjataki haamil, jaartiin tee garaa qabdii jeen. Waan biraa hin jenne, Rabbii aayata isaa dhugaa godheef sujuudanii, qaaluu alhamdulillah, galata Rabbiitiif haa gayu jedhan. Akkasii rakkoo tun taniin isinii hime tun dubbii yaqiinaa tataatee jirtu. Dalagaa Rabbiitii wajjin hogguu ilmi namaa dalagu ta if keessaa baate, ta yaqiinummaa keessaa qabduun malee I am going to try it. I will test it. Ni ilaala. Rabbii wajjin test hin gootu. Rabbii wajjin gartee example gartee hin fudhattu. Akka ilma namaatii wajjin gootutti hin gootu. Dalagaan Rabbiidha. Inna Allaha laa yanzuru ila suwarikum wa ajsaamikum walaakin yanzuru ila quluubikum wa a'maalikum. Rabbiin ilma namaa tokko ka uume isa ina ilma namaa kana qaama isaa, bifa isaa, jabeenya isaa, laafina isaa kana hin laalu. Rabbiin dalagaa qaamaan nama laala. Dalagaa qalbiin laala. Dalagaa tanteen laala. Yoo qalbiin tantee dhugatti Rabbitti dhugoomsitee itti amantee jiraatte, ka keessa san beekuutu inni san sirraa qeebala. Yoo ammoo Rabbii wajjin nin mokkora jettee mokkoraa ka gootu taate, Rabbiin dalagaa san hin qeebalamtu. Warri akkasitti niyyaa bareedduun Rabbi kadhate, ka Rabbi arkate, mu'jizaa meeqaantamii jira. Ta nuti dhageenyee fi ta nu hin dhagayin, ka Rabbiin qeebaleef rakkoo isaan keessaa bahuu hin dandeenye keessaa ka istighfaarinii fi tawbaan ka isaan keessaa baase. Rabbiin bikka ati hin dhaqan hin yaadne keessaa si baasa. Maali ma'anaan isiidha? Sodaa Rabbii qabaadhu, istighfaara heddummeeffadhu, tawbaadhaan gara isaa deebi'i, taqwaa Rabbii qabaadhu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu laa yahtasib. Namni dhugumatti sodaa Rabbii qabaatee taqwaa isaa qabaate, yaj'al lahu makhrajan, furmaata Rabbiin ni godhaaf. Rakkoo keessa jirturraa furmaata sii godha. Qaawa keessaa baatu sii godha. Ulaan namaa yoo cufamte ulaan Rabbii banaadha. Waardiyyaan irraa sin deebisu. Duuba warra gartee akkasitti kadhatee ka keessi isaanii xaaharame Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa nu haa godhu. Ikhwatii fillah, ahibbatii, yaa ikhwatii wa akhawaatii, yaa obbolewwan iimaanaa. Fadliin istighfaaraa hedduu hedduu hedduu. Wanahnu, nuti keessaafuu waqtii ammatti jirru tanatti istighfaaratti hedduu haajaa qabna. Istighfaara hedduutti gargaaramuu qabna. Gizeen Ramadaanniinis dhihaate, gizeen dilii teenya firraa dhiiqnu, shaawara ittiin fudhannu, gara Rabbii keenyaa deebinu, gartee gizeen qalbii teenya xaaharaadhaan soomana keessummaa tanallee irraa qeebanu, warra Rabbiin soomana nagaan ol naqees Rabbi nu haa godhu, warra dalagaa isaanii toltuudhaas irraa qeebale Rabbi nu haa godhu, warra gufuudhaa fi gufaata nuti qabnuus dilii dalaynees warra Rabbiin rahmata isaatiin dabarse araarameef Rabbiin dandeeytii isaatiin, rahmata isaatiin, ija rahmataatiin Rabbi warra laale nu haa godhu. Aboo yaa obbolowwan iimaanaa, jannata qofaa miti. Yoo jannatallee kadhanne, ollaa nabiyyii dhabbiidhaa, ollaa sahaabtoota isaa, jannatul firdoos al-a'laa tan reefu dubbanne san warra Rabbiin qunnamsiise rahmata isaatiin nu haa godhu. Allahumma rabbana inna nas'aluka al-maghfirata, rabbana keenya Rabbii keenya si kadhanna. Allahumma hadinaa fi man hadayt wa caafinaa fi man caafayt wa tawallanaa fi man tawallayt واغفر لنا وتولنا فيمن توليت واغفر لنا يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا رب العالمين. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا. كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقنا من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلنا من الخطايا بالماء والثلج والبرد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Yaa obbolowwan iimaanaa, ka rakkates Rabbi rakkoo nuu haa baasu, ka cinqate cinqii nuu haa baasu, ka hidhame hidhaarraa nuu haa baasu, ka dhukkubsate nuu haa aafiyu, waan nu jabaate nuu haa laaffisu, waan nurraa fagaate nuu haa dhiheessu, fagoo mitii dhihootti nuu haa godhu, jabduu mitii laaftu nuu haa godhu, dhaabbataa mitii teessuma nuu haa godhu, warra Rabbiin dalagaa isaanii irraa qeebale Rabbi nuu haa godhu, fitnaa zamanaa jalaayis Rabbi najaa nuu haa baasu, ilmaan nuu haa qaceelchu, bareedduu ilmaanirraa Rabbi nuu haa garsiisu, toltuu ilmaanirraa nu haa garsiisu, toltuu bareedduu gartee ilmaanirraa nu haa dhageessisu, harki keenya kheyrii haa dalagu, miilli keenya bikka kheyrii haa dhaabbatu, fayyaa bareedduun nu haa badhaasu, warra Rabbiin tawbaa isaaniirraa qeebale, istighfaara qabaa heddommeeffate, Rabbiin gama isaa warra deebi'ees nu haa godhu, bobbaa heydhii gala gammachuutiis Rabbiin dandeeytii qabu Rabbi nu haa godhu, ka dhug yaada qabu yaada Rabbi nu haa baasu, ka gartee qalbiin isaa cabxee jirtus qalbiin isaa Rabbi nu haa jaaru, warra Rabbii kadhate irraa arkatees Rabbi nu haa godhu. Waan yaaddan, waan hawwitan, waan bareed yaaddan, yaada isin baasee warra Rabbi milkeesse irraa Rabbi isin haa godhu. Ha gurbaan narraa hidhame jette, kaleellee du'aayii gooneefii jirra, insha Allah oduu bareedduudhaatiin osoon turre ammatti, osoo sirnaan bulchine ammatti, insha Allah dandeeytii isaatiin maqaa isaa 99n ka kadhatan namaa qeebaluutiin, ka kadhatan jaalatu saniitiin, maqaa isaa Ghaffaar kan taheetii fi maqaa isaa Rahmaan kan taheetiin sii kadhanne, warra Rabbiin gartee gammachuu oduu ilma kan keetiitillee Rabbiin dandeeytii isaatiin insha Allah daddafitti Rabbi si haa dhaqqabsiisu, Rabbi harkaa si haa baasu, Rabbi si haa qunnamsiisu. Ka akka isiidhaa yaada waan biraatiis qabu, kan yaaddawu, ka waan hedduudhaaf yaaddaye, wanni irraa ir'atte hundinuu Rabbi isinii haa guutu. Mizaana hasanaarraa warra Rabbiin kaayeef, warra toltuu gaaddisa Rahmaan jalatti wali qabame, akka mana gartee Daarussalaam caayaa tana jalatti walin nu qabetti, dandeeytii isaatiin caayaa gaaddisa Rahmaan, gaafa gaaddisni gaaddisa isaa malee hin jirre, warra Rabbiin gaaddisoomseef, ghafartu lahum, isaaniif araarame, innahum cibaadii, isaan kun gabroochan kiyya warra je'een irraa Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa nu haa godhu. Khayriin nu biratti haa arkamtu, hamtuun nurraa haa fagaattu, akkana garree haa gammannu, gammachuu ganda lamaanii nu haa kannu, gammachuu duniyaatis nu haa kannu, gammachuu aakhiraatillee nu haa kannu, waan nu jabaate nu haa laaffisu. Waan barbaattan arkadhaa, warra arkadhaa je'een irraa Rabbi nu haa godhu. Ta kadhannee miti ta dagannees hundaas Rabbi nuuf haa guutu. Kannaa gama isaa, badhaadha isaa, gammachuu isaa Rabbi nu haa kannu. Ammoo keessa keenya Rabbi nu haa xaharu. Warra qalbii xaaharaatiin gama isaa deebi'e Rabbi nu haa godhu. Wasakha qalbii tanaatis Rabbi nurraa haa dhiqu. Keessa keenya nu haa qulqulleessu. Warra ibaadaa isaaniitillee qulqullooytuudhaan godhe Rabbi nu haa godhu. Bihaqqi subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. إن شاء الله شيخ محمد gama kan kee deebiseetiin jira. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.